دولا أمنتي لتاتني وماتي باتن دولا hoggana man sadarkaadhaan walqixa hogganaan fedhu kaasee fedhu ammoo ni bita akka fedhetti bulchuuf maaltu dhorkuu danda'a namni uumaadhaan gituuf ofumaatiidhama fedhu fayyaasiif kennee fedhu immoo silaamshessu yookaan gogaa bareeche yoo fedhe silaamtessu yoo fedhe si sooromsee yookiin si hiyyoomsu asii si dhabamsiisee akhiraa si kiyyoomsu fedha isaatiin jiraatta lubbuutiin arra geessee isan kaadin tiruu koo waan ni uumerra teessee إلى وما ساسي أمتي يسسوني أمني إرجما إسرائيل قد إيه كبجتو شومني قفت ما ربي كنف إني المناماتي سلالة وينسا كوروتا جماتي أفان أرومو رتي وانتنو تهوبنو قفت عرف جيفتي جنة قافنو تدبنو وأكم ما تيكتني كوكا إنفالسنا قفت وانت Gooftaan dhiiraaf yoo ta'u giiftiin dubartootaa fi yaadni keenya kan galuuf warra hubattootaa fi namni guyyaa qiyaamaas ta'u gaafa du'u hin beeku kan uumaatti of fakkeessee irra taa'e seeku gatii rabbii wallaalee uumamaan isa keeku jettuun kan isa uume rabbii akkattas hin deemina rabbitti amanaa qalbiin kennaadhaa fi kennamaa beekadhaa adda baasaa warri maariyaam jettanis masqaloo itti yaasaa fannifamnaan waaqa erga ta'e qoricha gulukoosii maaf dhiiftan dabaltanii qoricha silaatii afur ta'ee isiniif baay'ata waaqni silaatii afur ta'ee isiniif baay'ata waaqni utottanii shanitti ol dabala aqaaqni yaa waylakum ijji keessa سنجاميرا رحمن سنيف هابنو حقاتي مكتنيتي إسلام ما أمنو دبرا دبا حقاتي مكا ولا لما را إسلام دكا بيكم سان دبا لما أكتي حقا كما نمني رب را غوري بوريتو على كما قرانا زاباتاتو إريرنا أكا بلاستيكاتي ساقل إندريرنا كيلين سجريرتي نينا سينا يسوس نوانتي فواكا فارسنا namni akka waaqan taane tasumaayyuu dagadha islaamummaatti kottaa karaa sobaa lagadha jedhee sitti goolabuuf waa xiqqoon dabaladha gorsa utuu hin ta'in dhaamsatti naaf qabadha nu hafa barnootatu diinii ofii kabajuuf nafsiyyaan osoo hin ta'in qur'aanaan of ajajuuf akka feeteen gad baanee himuu waan irraan beekne nutu of tuffachiise akkam diinni nun qeeqne wallaallee waa wallaallee ofirratti wallaallee tabbarra of keenyatu beektota immoo gallaalle dubbii kiiloo hin qabneen maqaa walii xureessa tokkummaa nuti qabnu jaraaf himnee urreessaa oduu durii itti seete darimma kun dhibboodha amma ati baratteef sammuu keetu dhibboodha islaamummaa har'attiin miidiyaa irratti qoosnu akka laayyootti ilaallee jecha jaahilaa oofnu sahaabota meeqatu lubbuu itti wareege har'a akkas gochi keenya kaayyoo malee keeke maal dabarsuu yaanneetu karoorri keenya maali islaamummaa irraa hir'isu waaqni kanneen irra yoo qabannes barcuma beekumsa hin qabnu taanaan boris nuti achuma feetu aartistii warra ololee ubadhu diinii gad qabadhu mogolee injiru injadina wanta jiru barraa'ee sit biran geenye malee guutee jira tarraa'ee shororkeessitu taati jaallatamuuf badaasaa jaalalli dureessotaa si oolchaare kadaasaa dureessi ilaahiidha isa hundumaa argu baala mukarraa buuf biqila lafaa margu jallataa fi qajeelaa jiraachisu waan hundaa jecha isaa faallessitee itti ingalin dugdaa elaa eenyunuu ta'i kan amantii lubbuu rafee masummaa jaallatu kan diiniif hin quuqqabne jiru arab laatu bitatee bittoota nu tuquuf taanaan tarii karaa garaagaraan nutti ba'achuuf aarii miidiyaa qabuutaan beeka waan badaaf gaarii yaadi keessan maalidha balleessi amantiidha akkatti wal tuttuqaa kunis gaa hooggantiidha wal sirreessuun sirriidha hundumaa waliif obsaa walirratti utuu hin ta'in waliifis dhiiga cobsaa akkasittiin deemuun kun gaariidha nu hundaafi wallaalaa wal hin baasinaa wal qeeqsisuuf mudaafi nuti aajaa isaan qabnu fudhuu deemi beekamtii amantii keenya baruuf yoo qabda ta'e fedhii beekaa fi ulamaa'ii gaafuu waan fete jedhi kan isiniin dhorkinu baradhaa gaafadhaati malee daangaa as darbuu tufaar dhabaafadhaati wallaalummaan dubbachuun haasaa ofirraa beeksisa jaahilaaf iddoo kennuun dhugaa jiru qeeksisa kana wallaalaan taanaan siyaasirreessu rabbii haa barannu baradhaa intaanu akka jabbii wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلام يا سلام يا سلام ما شاء الله تبارك الله بارك الله فيك ربي بركاسي أقول ويرجع أكاديمي أو كلف أمبوني لا في ربو نور أمته باينا ما تتولا
nama irraa fayyadamuuf faayidaa guddaadha. Rabbiin si haa barakachiisu, ulfaadhu nu jiraadhu. Rabbi si haa guddisu, galmaan si haa ga'u. Ulfaadhu barakadhu jaallee siin jenna. Yaa salaam, ergaa ajaa'ibaati. Jajjabeessaanii yaa jamaa, jabeessaanii nama jajjabeeffamuu qabdudha. Rabbi galma kaayyoo siitiin si haa ga'u. Feejiti gosh godhaa yaa Oromoo keenya yaa uummata keenya nunni keenya nama waa dubbatu bakka hin qabnuufi wallaahi mucaan tuni silaa waan akka namaaf ooluu qabu ta'e wallaahi 100 qabaadhee 200 qabaadhee isiin ittiin daladee dasna jea antaayaa asirraa jechuurra yoonii bakka malikti tillik malikti yaallee nagara mastalaa lafa lebbishii indichi sanaaf yennaanii namni keenya eegama hunda duumbatanii guddaa wallaahi amma kuni maashaallah walaloo sira saa eeggate ergaa guutuu dabarsu waan qalbii nama seenu waan barnoota irraa fudhatan kanaaf yennaan silaa namni akkanaa otoo saba biraa afaan biraatiin indeen naachuu salaam naachuu jedhame yoo naqaata mindeena galtee maarree galtee isii jaati intala arsii tokko ummu maarree jedhanii sumayyaa takkaa'uu intala meeshaa kallatu sana wallaahi baay'ee qalbii na nyaata. Kanaaf yennaan namni keenya wal jajjabeessuun barbaachisaadha waan ta'eef ani hedduu tokko irraa gammada akka kiyyatti guddadhu uktii keenya. Akkas maashaallah. Eshi mawjaan jirta intarneetii baay'ee rakkisuu jira. Mawjaan nu obsi inshaallah umaroo. Mawjaan intarneetii baay'ee rakkisuu jira. Okay, torbaan illee otoo hin dhiyeessin haftee irra nu buus inshaallah otoo shabakaan sin didin okay? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbiin guyyaa irraa kanaan nu godhaaf rabbiif galanni haa ga'u jecha guyyaa torbee dabre shabakaan na rakkisaa jira. Shabakaa nurraa rukutaame isinirraa haa rukutu yaati waan biraatu rukutaa jirtani. Sagantaan tiyya waa'ee barnootaatiin wallaallatti loqoda nu okkolchaa hanga dhumatti nu faana bu'aan afeerraa teenya. Assalaamu alaikum salaamtaa jaalalaa arra isin wajjiin fataa ja'uun anaafis halaala. Wajjumaan hashaqna guyyaa arraa kana walitti kokkoflaa fataafirraa jenna. Fuula keessa wallaalaa shamarran hijaaba manzaraa itti qaahee bira dabruun qaba. Sagantaa sukkaraa ganda warra mootii qophii addaa qabna arra mana abdiitti. Ganda waloo tolchee namaaf hin gaabbine bultiin takka taatus masaanuun jibbine. Ganda jaalala beeku kanuti isaan jennu niitii afur fedhu namaa kannu. Ganda shamarri isaanii qur'aanaan dheengiyamte tafoon coraa isaanii hadiisaan jajiyamte. Ganda fuudhaaf heerumni shari'aadhaan galu mukni biyya isaanii firii dachaa dhalu. Tanaafuu aniin kun isinin filadhe haala keessan hunda likkitti jaaladhe amalli kiyya badee yoonin tahuu baadhe suutatti na gorsa isinit dhaammadhe. Namni waa barate sharafuma qaba shamarran keenyas waa barachuu qaba. Shamarran shariifaan bakkalcha fakkaatu shamarran tasgabbiin qur'aana baratu. Shamarran diin qabu ka ilmaan guddifatu shamarran hijaaba hoggayyuu uffatu. Shamarran abbaa manaa miila irraa dhiqu shamarran adabaan iddoo qur'aanaa dhaqu. Shamarran gabbaran qabne maariin dhibba takka iddoo gaarii malee bakka biraan jirtu bakka. Shamarran Qureeshii naamunaa Oromoo shamarran adabaan waa baratu ammoo. Shamarran ija kuulaa isiniin jee baqqa'an bakka iddoo waa barattu laala. Shamarran Munaalizaa Leeyilaa Oromtitti filannoon kee haa ta'u bakka diin qabdu jirti. Nama garii jira olii gad xunxullee hayyaanni isaa nama takkaafuun galle. Jecha hiikan qabne hogguusit dubbata asitti dhiqatee achitti qoorfata. Bakka takkan taa'u ganduma jijjiira achittis dhaqeetii nama walit dira. Bakka takkan taa'u olii gad xibaaraa miseenjara keessaa maammadoon faxara. Jaalalti bu'aa siin qabdu qalbii si cabsuu malee hirriiba si kuttee si boochisuu malee kaayyoo si dagachiiftee si baxaraansuu malee ol kay gattaay utaalii siin jechuu malee markaza si dhoorkitee garee jaalalaa malee jecha ustaazaa jibbitee jecha durriyyee malee halkan boohaa bultee ganama rafuu malee. Qur'aana jibbitee jecha jaalalaa malee nama maqaa siyaamu jibbitee nama lubbuu siin ju'u malee haadha abbaa dagattee jaarsa fuulduraa malee osoo lubbuun jirtuu mataan seenuu qilee akka firraa idan hadaraa jaalallee
waan isin shaakalaa isinirraa haa qabu hamilee dhabdanii qaamaanis dadhabu du'a dingataatiin qalbiin teessan cabu osoo mi'aan qofiin maatii teessan dhabu osoo dhalteen dhungatiin qaxarallee cabu waan biyyateetii baateef ustee dantaa dhabu maraataa hundarraa jaalalti si qabu mi'aa jaalalarraa if qabuu dadhabu manaa maanis jechuu halkan lubbuu boodarra sittaatee dubbiin cubbuu osoo janaajantuu birciqqoon caccabu xibsiin ganna qabtee ruuzni suugoo dhabu girgiriin uumamtee qoshiinallee gubu sii tanatti jiru madaamiin si qabu torbaan tokko guutuu si bulchuu agabu maaliif qara'uu dhiifte ati duraan aabu bawwoon si qabdee madaamiin si hoobu rifachuu sanirraa atilleen gaggabu rabbiin ni dandahaa tana sirraa haa qabu dilii dalagu jirtan sanii ja'a hadaraamee wal fuudha jiruun addunyaa isiinuu gabaabduudha wal kajeelaa taa'uun lubbuu wal miidhuudha hin turinaa hadaraani haa wal godhadha isiniin jea piliis mee wal fuudha namni fuudhuu qaba umriin isaa deddeemnaan joollee xixiqqishoo akkan laalee feenaan osoo tiyya taatee je'ee qalbii cabnaan jaalalti hammaattee mataan dhukkubnaan ibaadaa godhulleen itti toluu dinnaan nama wajjin jiruun dantaa teessan jennaan hirriibni diddidee qaaxiraa bubbullaan ifii fuudha dhiisee jaartii namaa feenaan qaamni dhukkubee haakimu maddeemnaan dawaan saa fuudhuma amma fuudhi jennaan walisin sodaatinaa dhugaa waliif hima diinirra wal cimsaa jabeeysaa tokkummaa warri wal feetanis walitti heeruma waliifillee laalaa walitti qaadhima dardarinis fuudhaa dubrinis heeruma hangi jiraattanuu waggaa 60 30 irraa fixanii dhaqqabaa 30 histiinurraa dhiisaa walitti 30 yeroo waa xiqqotti aruuzanu yaama shamarran tiin qabu laallatuudha Faaxeen quraanan beeyne olii gadhamaati yoo sukkara buti jaaniin soo gidduma bitti faaxeen quraanan beeyne bultiidhaaf hin taatu shunkurtaa fi qullubbii addumaanuun beeytu dinnichaa biti jettee hoggaa ati ergite timaantiin bittee dhufti addumaan wallaalte qircaadhaa fi sallii xafaa addumaanuun beeytu waanuma keessirraa murina ufee hoggaa raftu raafuu fi baaqelaa hoggaa sii gootu fa guyyaa sanbuusaan tantee haramuma qofa hoggaa walit cirtee irra keessa distii shunkurtaa fi timaatim joom jalatti aqooyti bishaan distii guuttee gubbarraan hoogana shunkurtaa gurguddoo tana itti cirti gana hoggaa bilcheessitee ibiddi dhaame amma soogitti ittiin godhamne amma yaadatama ibidda qabsiiftee ammallee taakkatti soogidda ittineeyti hoggaa bilcheessitee irraa buufte amma soogitti irra kute ajaa'ibuma walitti cirtee ka irraan dhiqin dhukkee fuutee si dura keessa gubbaan booftee tokkee jaarsi dhiitichaan ganaa wal fakkeessa kabalaa ija takka beeysa ta akkanaatun beekaa tan quraanan qaraane ta qaalii ustaazaa zalaalam hin goone ta ustaazatti aarrii baaftee mataasaa oogifte ta ibliis harkasiitti hamattii kaayyate ta ustaazni adabadhu jee hoggayyuu kadhatu warra achi deemee ustaaza amatu tan ustaazni abaaree miseenjara galchee shayxaanni ilmaan lama lakkuu bakkatti irraa dhalche sanin baana malee isin mirxii dhalaati warra bultiif tahu warra kabajaati tanaafuu quraanni ifaa jireenyaati quraana dhiifteen dhameen sii hima yaa ukhti yoo quraan dhiifte shilingiin simbinnu jaartiiteen jenne abad sin abdannu tanaafuu quraana qarrinfaan qabadhu abbaa feete caaltaa hoggaa san jabaadhu ma'assalaama. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام أبو كن دايما سينجي أبو دايما سينجي كن يا سلام ما شاء الله تبارك الله كان أكون ولا لون كان أكون يا سلام ولا لو هم نك أبو إرجاك أبو ججبيساني موجان متاقة ليلة والله برتا ليلة ججبيساني فولو قراني بارك الله فيه ربي سيا بركة جيسو موجان أبسسني هاكنو قاور قرآن قراني أبسسني هاكنو يو إيدانو مكان شوف أبسسني هاكنو يا ورن قراني يو ألكنو مكان أديمتني مجلس إنسان أني سنين بيكو فود أن أرغتنو فود أيومتي جال اللي يون أرغتنو جيري أما إني سنين ولا لو توزاتي أم الجواب أمر ذاتي زينا برتمو جباتمو قرآن أقرأمو أكسي أني سنين بيكو تدفع يروم مجلس مركز يرو سينتان اللي أستاذنا متنا سنين جلال أستاذنا متنا قد أقب جلاتي برد سنين جد warri quraana dhiisanii bakka muuziqaa walanuu tasamayyuu dhabanuu. Amen. Hallelujah. Otuma eeramaniyyuu abbaa manaa isaaniitiif hin ta'anu. Akkana. Eeshi. Gidduudhaan
جرجرت أمره. ننجر جرى أستاذ إن شاء الله. أيه وان جت جري ديمي أيش ترى. Ani so si ansila so ambe ku tiko man se kadanya daga. جري وان Mashallah, بربر. mashallah. Mau kenya mashallah. Wallahi artito taka kali kamna. Walaloni sera sai gatte fi araban kamne wan gudura. Sera Islam kita tile. Mashallah, mashallah. Ani sanggu mandando gamal. Bismillah. الصلاة والسلام نبي المختاري إرجما رحمة إسان داغاري دبيك وجلكبو جد بسم الله يا غفتا رحمة أتينا غرغاري السلام عليكم ورحمة الله أكم نجاجرتو ديرا في دلاني أكم نجاجرتو ورمنتي كاني كنيم بيا كيسا كنيم بيا على أكم نجاكبدو أني نجانكبا Dubbiin bara kanaa afaan nama qaba. Akkamiin callifna rakkanne jarana. Maali hiikaan isaa siddammar sibbaaza sadi andi sibbaaza basoostu sibbaaza andi yoonaallee nurkaa badee bayyaa. Maal jettani biyyaa hiikaan isaan hungalle sadi baay'isuu tokko baay'isuu sadii tokko nurkaa galle. Maali ragaa saasoo nu barbaannee dhabne maaliif ragaadhaan gaafasin katabne. Waaqa abbaaf ilmaa waaqa uumaa sadii jettanii kadhattan nu cabeera qalbiin. Garuu immoo ni duutu ni seentanii qabrii isin qeequuf miti na dhagahaa sabriin. Isin qeequuf miti na dhagahaa sabriin. Wallaahi hin jiru rabbiin tokko lamaaf sadii. Rabbiin bar tokkicha uumaa wama maraa yoo qalbiidhaan laalan jecha keessan laalan qalbiin nama caba. Utuma na deemuun waan dinqii dhagahe jara akka jedhu miidiyaa banatee. Akkana jedhanii biyyaa dhageessanii warra amantii kaanii jedhee isaan jedhanii qeeqanii warri hin amanne Yesuusitti dhufee wallaahi ismatu jireenya ofii gube. Inni hin amanne waaqa sadanitti du'ullee gubata jirullee kasaaraa jedhanii dubbatu maal jettan jaajama. Dubbii kana dubbii kan dhagayeen itti seeqadhe gaa akka jedhanigaa dhugaa ta'uun beekan akka jedhan kunoo dhugaa ta'uu beeku kan ofii hin beeku waa'ee namaa qeequ. Rabbiin eessa fuudhee jaartiif ilmoo qaba subhaanallahi gooftaa humna jabaa utuu isaan hin jirre waan dachiidhaa fi tabbaa eenyutu kallaqee hunda harkaa qaba. An barbaadee tan nabe naa fida ragaadhaan yoo dhugaa ta'e hafuura qulqulluu baantan natti naqaa. Meemee innuu waaqa maan kaafne haadha isaa dubbii keessan laallaan qalbiin nama caba. Kottaa mee amanaa burjinnata dhaqaa. Wallaahi billaahi an dhugaa lallabaa. Ragaatti naa ta'e mootii dachiifsamaa ragaatti naa ta'e mootii gaaraaf tabbaa. Wallahi billahi kitaan isaa jabaa utuu yeroon jiru dafaa qaqqaba dhugaadha mee kitaaba lachanuu mee wal bira qaba jecha keessan laallaan qalbiin nama caba isaa akka jedhu dhagaye yaa jamaa barsiisaan amantaa barsiisaan hongelaa wallahi hin gubata ummanni musliimaa. Warra isaa mormee jedhanii dubbatu ofiif isaa mormoo dubbuun moo hubatu ofiif isaa mormoo wallaahi hubatu bar isaa musliima wallaahi billaahi kan inni itti ergame banii Israa'el inni nuu jedheera yaa banii Israa'el inni ana rasuulakum jedhee nuu dubbate quraana nagarree qalbiin na gubate maal jettu yaa jamaa kan keessaa fi alaa. Barnoota baradhaa galgalaaf ganama hundayyuu dubbisaa walumaanuu laalla tokkummaa jaalalaan meemee haqqii laalla. Diiniin islaamummaa hundee cimaa qaba silaa waan baduuti gaafa duraa bada gaafa ergamaa rabbiif gaafa Abuu Jaali salawaatullaahi wasalaamullaahi ergamaatti buusaa nabiyyi hundaaf gaarii ruuhiin qo'ataa fiidaa isaanii isii akka jettu maqaa isaanii kaaftee. Maal osoon ijaan argee jedheen qalbii nyaate garaa koona nyaate maqaa ergamaa koo waan hin taane hin kaaftee baalageeniif ajaan namarraa hin gortu jecha kee dhagahee mee akkamiin obsu osoon tuqaa ergamaa rabbiif imimmaan koo cobsu ruuhiin koo ataatu fiidaa kee hamma yaa ergamaa rabbii haala tolaa namaa namni akka keetii eessumaa argama arsalahu llaahu rahmatan lilaalamiin quraana nuu hima sallu ala nabii hundi dhiiraaf dhala.
صلوا على النبي وندي دي رابدلا واي كان جب كامنا جتشنا انكتا ارغما علما غرلا فانما ورفعنا لك قرانا نهما قلق العظيم دي بسيتما مالتا يا جماعة سمون کے سم فیا دمو فیا مو مراتو ان اسنی شکا اسن تکو متی دبی دبی بکا سالیس سلاسا ندوغنی بکا رگادا فدا رگا یوگا فننے رگادا یوگا فننے ہنکب وکاتا namni esat rabbi uma hunda hingkam ne syarika malum abdamatu warra mantikani me hongela quranas me banatu lali yo duga ite ragada nabasi kuno ifsajira bargaren shada lencha fakki Ustadha Bumwa lenca fakki nama kan akka Abdii Muuzaa seekataa bashaashaa kan Ustadha Wal Qaasim adda baasa nama kunoo asii jiru gingilchaan Islaamaa kunoo asii jiru gingilchaan shaadaa yoo dhugaa ta'e fida adda baasa maali mee nuti hanga yoomitti kijiba asaamna kottaa mee baradhaa kottaa tokko taana karaa diinii Islaamaa waradiitu lakum jedhee nuuf gabaase alhamdulillahi rabbiin nu badhaase alhamdulillahi jechuudhaan barbaade atoo yaa kan sheetaan qalbii kee dhamaase jecha kee ilaalee garaa koo na nyaate miira keessan galee yoo xiqqoo fagaadhe dhiifama naa godhaa dubbiitu na aarse waa'ee tuqaa argamaa rabbii dhaga'ee na aarse mee xiqqoo dhaabbadaa miira qabbaneessa kan qalbii dhaarafe sila eessaan dhageessa wallahi billahi borasir raadiyam taamaan rabbuka jechuun gaafii si dhiyeessa maa wamaa hoodiinu kan gaafiisa jalqabaa wamaa rasuluka ittaansee si dhufa yoo deebii dadhabde kaballaa si cufa madooshaan sidha ardii keessa tume jecha kan kee ilaalee garaa koo na gube atoo yaa kan sheetaan qalbii kan kee cufe yafaalu maa yashaa maal tarkatti qaba gooftaan danda'a gooftaa humna jabaa halkanii fi guyyaa isa darkaa qaba uumaa dachiif samii kan aduu fi birraa wallahi billahi rabbiin lamantaane yookaan sadii lama kottaamee amanaa qabadhaa shahadaa anga wallaaluma ko kanan sinii dhama yoon badii qabaade asumatti dhaaba maqaa koo barbaanaa namnumar furqaanii du'aayi naa gaddaa fi amaanillaahi hawwiin kiyya guddaan hifzuma quraana qomarraa qara'uu matinii dhaamaana warree garee shaadaa baay'een isin jaalla har'aaf dubbii kiyya asumatti dhaaba hanga torbaniitti nagaan naa jiraadha wassalaamu alaikum